Kashlabbootatu daandii dhagaa darbataa jira warri siin jedhe dhuguma siin jedhe. Hojiin kee dhagaama darbachuu malee bu'aa injifannoo kee, firii qabsoo kee tikfachuu, nyaachuu hin dandeessu yoo ta'e, akkuma siin jedhan kashlabbee taateetta jechuudha. Komiin kiyya kana. Akkaaf nu arrabsaniimi isinumti warri isinitti hime sila qeerroon 2014, waggaa 14 har'aa, seenaa inni ittiin eegale kan namni tokko iyyuu ittiin hin dhaadanne, hin himanne sana amma dhufee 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 abbaa meeqa itti ta'e jennaan, isinuma keessa amma qeerroon kun bakka sadii afuritti cabdanii hin jirtanii miti. Kun kashlabbee naman jechisiisuure. Kanatti sarara tokkotti deeffachuu fi kallattii walii kennu, waan barbaannu walii himne, hanga waan barbaannu argannutti wal harcaasnee, caccabnee, karaarra dhaabbannee dhiichisaa hin oollu. Wareegama keenya isa dhugaa itti fufnee waan barbaannu dhugaa haa argannu siniin jechuuf hin sin yaamee jiru. Hubattanii miti? Eeyyata. Gaafa lolaa, gaafa du'aa, gaafa abiddaa situ keessa jira. Gaafa bal'inaa, gaafa tolaa, gaafa qananii seetiin balbala irratti si ittisanii. Bakka sana iyyuu hin geessuti. Bara dhufaa darbaa mootummaa jijjiiramu hundaa irratti nan dabarre jettee fincilaa jiraattaa jechuudha. Kun hiree keenya nama miti ati. Haati keenya akkuma isa nu bitu ji'a 9 baattee garaatti haati isaa isa deesse, han keenyis akkasuma ji'a 9 baattee nu deesse. Nu hundiyyuu immoo uumaa Rabbiiti. Bilisa taaneetu dhalanne. Bilisa taanee jiraachuuf falmanne. Kanaaf bilisa taanee jiraachuu qabnaa jechuudha. Waan nuu malutu jira. Waan nuu malu sanarraati hanga xurii qeensaayyuu yoo taate sharafamte jennaan hin fudhannu jechuudha. Saan isinitti hime han keenya dhoqqeesaa jalaa haruu dandeenyeerra. Bineensarraa eeguu dandeenyeerra. Nyaachifachuu dandeenyeerra. Elmachuus qabnaa jechuudha. Okolee guutuun hankeetiinii fal'aan ammaaf sii safaranii tole jettare. Okolee sanarraa fal'aanaan sii safaruu miti, fal'aanni tokkoyyuu hir'atte jennaan hin fudhatiin jechuudha. Hankeeti okolee guutuun sun. Yoommoo jaallattee ta'e immoo Oromoon ni qaba, irraa hafee abbaa feefuu kenna, okolee isaa fuudhiitii dhangalaasii fi fedhii keetii jechuu sun. An kanaachi kan kee irratti namni abbaa ta'ee safaree siin kennu. Nu kataane amma kana jechuu. Yeroo hundaan sinitti hima. Buna beektu miti? Kam wallaaltu ni qottaa? Keessa gangalataa ooltati. Maal lugde yoona kana? Qola bunaa. Warri buna hin beekne baalli isaatu maal akka fakkaatu maal dhuga yoona kana? Qishira isaa sanuuyyuu buna isa eessaa jedhaniitiniin nama ogummaa qabu dhamdhamsiisanii. Kanaaf nuti Rabbitu akkasittiin dhama'ii buli malee waan dhamaate firii dhamaatii kee nyaadhuu bulii nuun hin jedheetiniin nun eebbisne, abaarsa qabnaa nu. Abaarsa hin qabnu, nutu akkas of godhee jechuu. Bakka adda addaatti wal caccabsitanii, wal qooddanii, qeerroo haaromsaa, qeerroo bilisummaa, qeerroo maaliyyoo, qeerroo maaliyyoo. Abboo, qeerroon tokkitti qeerroo bilisummaa Oromoo qofaa beekna nu. Kan ati kaleessa dhagaatti darbataa turte atuu haaromi jetteetu qeerroo haaromsaa siin jechuutti jira jechuu. Kan ani kaleessa itti dhukaaseetiin manatti galcheetu har'a na hiikkachiisuuf deemaa jira jechuu. Eenyutu natti hidhe? Akkamittiin na hiikkachiisa? Nuti beeki lollee miti, yoo iddoo tokko dhaabbanne argineerra waliinuu ittiin oonneeyyuu ni injifanna. Diinni keenyis kana ni beeka. Kanaaf bakka hundaatti gargar nu qoodaa oolaa jechuudha. Oromoon galaana irra dhangalaanaa jechuudha. Kanaafuu hin hiikkannu, hin hiikkannu. Waraanni Bilisummaa Oromoo eenyuyyuutti hin hiine, hiikkachuus hin danda'u, marii sana keessas hin jiru. Erga hin hiikkattu ta'ee sin nyaachisu, sin obaasu, na keessan sosso'iinii naan jechuu dandeessa. Kaleessa iyyuu ani hidda mukaa nyaachaan ture. Situ dammaqee na nyaachise jennaaniin har'a biddeen nyaadhe malee. Ammas yoo jette hidda mukaa nan dhowwattu. Kophee kiyya guggubeen nyaadha. Ati bilisa ba'uun feetu, mukaa fi bineensa kiyya bilisan baasaa jechuu. Qananii namaatiin olee haa jiraatu bineensi. Hanga bineensa hanqattaa Oromooti. Hanga bineensa hanqattaa. Biyya faranjiitti beeki, sareeni jireenya nuti asii jiraannu caalaa jiraatti. Sammuu dhabnee? Biyya keenyatu qabeenya hin qabu? Beekumsa, dandeettii, nama dhabne? Maal dhabde ree? Bilisummaa dhabde taanaan sanaaf carraaqqataan jirtu. Yennaa bira geessu maaliif harkaan qabachuu dadhabdee namatti laattatta? Namatti hin laattatiin isin jechuutti jira. Bakka adda addaatti hin caccabiin isin jettuutti jira. Akkuma gaafa duutuu sanaa wal hammadhuutii du'i har'as. Warri kaleessa qabsoo kana bu'uuresse lubbuu isaa mararfanne, riqicha ta'ee anaaf si akka irra ceenu nu taasise waan jedhan qaban. Wanti isaan jedhan, akka saree butaa waggaa 100 jiraachuurra akka leencaa baroodee halkan tokko booddee du'uu naa wayyaa jedhan. Kabajaan sanaa jechuudha. Du'a yoo taate immoo qabsoof bahaniif hin du'an. Qabsoorraa oolaniifis du'an oolan. Namni gaafa du'u du'a. Ibidda meeqa keessa darbee gororri fe'ee isa ajjeesa. Ani kaleessa gaafa manaa ba'e, waggaa 17 har'aa yookaan 16 har'aa, hiriyoota hedduun qaba. Kana biraa hafe, amma bakka adda addaa irraa naga'u manatti hafe, du'eera garuu. Ibidda meeqa keessa hin darbe, nan jira. Amman du'a yoo ta'e asumatti hin du'a. Sichi waggaa 5 yoo ta'e, yoo amma waan barbaadde ibidda natti darbatte, waggaa 5 sana numan argaa jechuudha. Waggaa 100n jiraadha taanaan immoo umurii naa kadda, waggaa 100 inuman jiraadha jechuudha. Qabsoofneefis miti ka duunu, mana oolleefis miti immoo ka du'a oollu jechuudha. Guyyaa keenya qofaa duuna. Duuti immoo miileenaanis nuttaa dhufu, tokko ta'ees nuttaa dhufu, taankii isaa qabaatu, eeboo isaa qabaatu, du'an sodaattu taanaani hundumti isaayyuu tokkumaa jechuudha. Kanaaf hin hiikkannu jennaan hin hiikkannu. Hin hiikkannuumi? Hin hiikkannu. Mariif hin dhiyaatu jechuu kun. Osoo illee ta'e kaleessa hiikkanne irra ta'e irra tola. Dadhabne irraa, Addi Bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo dhiibuu dadhabeera. Daa'ima Oromoo kichuu itti gabbaruurra harka kennate hiikkate haa galuutoo kaleessa jedhamee ni wayyaa jechuudha. Har'a garuu sadarkaa itti geenye kanarratti edda daa'ima meeqa itti gabbarre, egga hiriyyoonni keenya meeqaan meeqa nu biraatii kufanii, lafeen isaanii boolla meeqa keessatti ol guute, riqicha nuu ta'ee irra ce'uu jalqabnee hiikkanna. Har'a mitii jechuu hiikkachuun, har'a humna taateetta. Kana gidduu dabarsuu hin dandeessu diina. Yaadne itti laannaa ari'ama. Yaadne itti laannaa. Hiikkachuu ka beeknu diina irraati malee ofii hiikkannee lafa kaa'uun beeknu, aadaa Waraana Bilisummaa Oromoo miti. Galaanaa irra dhangalaanaami. Bakka jirtutti hin dabarsiinii jechuu. Amma qabsoo fincila harka duwwaa fi qabsoo qawwee walitti hiineetu adeemna. Boru Waraana Bilisummaa Oromoo miti ka as jiru yoo siin jedhani ni fudhattaa? Waliin dhaabbannee gaafa diina lollu nun argine moo? Nun argine? Maracaan argine? Gaara Keelloon beektu? Muggiif Anfilloon beektu? Ashiin beektu? Gaara Abbaa Seenaan beektu? Bo. Suni waraanuma bilisummaa Oromoo amma ijaan argitu malee bakka biraarraan dhufne jechuudha. Inni kun wacuu fi iyyuu qofaatiin hin raawwatu. Wanti har'asitti wal waamnee fi yoo boru hin hiikkannu jechuu keenyaatiin diinni nutti dhukaasuu jalqaba ta'e, beektaamii waan gootu qeerroo? Ani oboo waanan godhu hin beeka. Ati qeerroonis waan gootu beekta. Waan goonu immoo waliin goonaa jechuudha. Waan goonu immoo yeroo waliin goonu wanti walitti himnu komiinsi nurraa qaba jedhee sana hin fixanne, tokko si yaamee, tokko si teessisee, ati bahii du'ii, ati mana oolii, ati akkas ta'ii, guyyaa irraa akkas hin ta'inii, guyyaa biroo akkas ta'ii sana fudhattu. Burjaaja'uu akkasii nama lubbuu keetiin taphatu ni fudhatta? Hin fudhattu miti. Namni tokko ati wareegamuu kee, reeffa kee fuudhee miidiyaa irratti maxxansuutiin si hoogganuu hin danda'u. Hooggansa akkasiis hin jirtu jechuudha. Namatti hin sagadin. Nama laaltees hin deemiin. Waan barbaaddu beeki. Anaan laaltee miti ka qabsoo irra jirtu. Waan barbaaddutu jira. Ka qabsoof si baase immoo ka qirqiree si nyaatu gabrummaa sirra jira. Abbaan qeerroo gadi baasuu fi ol galchu roorroo. Miti qeerroo? Roorroon sun hanga cabuu hin dandeenyetti eenyuyyuu sin dhaabu. Kanaaf hoggansi keenya kan kallattii nuu kennu, ka hiriira nu baasu, ka nu fincilchiisu gabrummaatu nurra jira. Kallattii walii laachuuf immoo bakka deemtan hundumaatti akkuma gaafa diinni waan sin jilbeenfachiise itti fakkaate xoollaayin sin geesse, huurseen sin geesse jennaan, Oromummaan iddoo tokkotti walitti sin fidee, walitti sin dagaagsee, bakkoota adda addaa irraa kaa wal hin beekne bilbila wal jijjiirtanii qabsoof karaa saaqe sana har'as bakka kanatti kumaatamaan argamtaniittu teessoo wal jijjiiraa. Akkamittiin wal qindeessinaa? Akkamittiin injifannaa? Akkamittiin, bakka kamitti, yoom wal yaamnaa isa jedhu mataa qabdaati. Diidaa nama hin laaliin. Nama birrii sirraa guuree miidiyaa banatee achirratti reeffa kee maxxanse jennaan dhugumaan naa yaadu sitti fakkaate, har'a garuu ibidda keessatti si waliin hin dhaabbanne. Gowwummaan keenyi kana jechuudha. Miti amma maqaa namaa dha'uun barbaadu. Namni hedduun garuu akkasittiin harka keessaniin ibidda qabate. Abaluun akkasii too jennee amma ka iyyitanii maraattantu jira. Namichatti hin maraatiin, sirnaaf maraadhu. Namni nama, qabsoon baabura. Ka yaabbate hundatu bakka xumuraatti bu'a jechuu miti. Hedduun karaarraa harca'aa, hedduun karaarraa yaabbataa deema. Namni ati nama kiyya jettee adeemtu Rabbi miti, Waaqa miti. Bakka tokko gahee nama ni jijjiirama. Gaafas immoo qabsoo jibbita moo akkam goota? Nama laaltan hin deeminaan nin jedhu kanaaf jechuudha. Hubattanii? Hooggansi.